Hawaasni keenya hedduun kaarotiin halkan dukkana keessatti arguuf ni gargaara jedhee yaada jechuun kaarotii nyaachuun dukkana keessatti arguuf ni gargaara jedhee yaada. Mee dhuguma kaarotiin dukkana keessatti arguu ni dandeessisaa kan jedhuu fi akkasumas akkuma waliigalaatti faayidaa kaarotii nyaachuun fayyaa keenyaaf qabu kan jedhu gabaabsinee ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabskiraayib gochuun maatii ta'a. Akkasumas gaaffii yoo qabaattan koomentii jala naa kaa'aatii ilaallee mari'anna. Kaarotiin keessumaa osoo hin bilchaatiin dheedhiin isaa yoo nyaatame vaayitaaminotaa fi mineraalota hedduu kan qaama keenyaaf barbaachisan hedduu of keessaa qaba. Faayidaalee fayyaa kaarotii keessaa kan sirriitti beekamoon yookaan kanneen gurguddoo ta'an kan jalqabaa tokko faayidaa kaarotii keessaa ni jalqabaa. Kaarotiin vaayitaamin A of keessaa qaba waan ta'eef vaayitaamin immoo rakkoo arguu wajjin wal qabatu irratti rileeshinii waan qabuuf vaayitaamin A immoo rakkoo jaamummaa kan hirna vaayitaamin Atiin dhufu nurraa ittisa waan ta'eef vaayitaamin A ga'aan kaarotii keessa jiru kun arguuf yookaan dandeettii arguu keenyaa fooyyessuuf gahee mataasaa qaba jechuudha. Namoonni hedduun egaa kaarotii namni nyaate halkan dukkana keessatti arguuf ni gargaara kan jedhu sababa kana sababa vaayitaamin A ga'aa qabu. Vaayitaamin A immoo guddina dandeettii agartuuf faayidaa hedduu qaba. Garbiraan dandeettii dhukkuba ofirraa ittisuu keenyaa yookaan immuun siisteemii keenyaaf gargaarsa guddaa qaba. Vaayitaamin A dabalatee mineraalonni vaayitaaminoonni biroon kaarotii keessatti argaman ittisoo qaama keenyaa dhibee adda addaan nurraa ittisuuf gahee guddaa qaba jechuudha. Inni garbiroon faayidaa kaarotiin nuuf kennu keessaa tokko nyaata ulfaatina qaama keenyaa karaa nagaa ta'e hir'isuuf gargaaran keessaa tokkodha. Nyaata ulfaatina keenya hir'isuuf yookaan namoonni baay'ee furdoo ta'an ulfaatina qaamaa hir'isuuf yoo nyaatan kan gorfamu keessaa isa tokkodha. Kunis egaa kaarotiin namni daddafee beela'ee nyaate akka hin beelofne ittisa, beela ittisa jechuudha. Daddafnee akka hin beelofne ittisuu akkasumas kaaloorii xiqqaa kennuudhaanidha. Kaaloorii xiqqaa kennaa dabalataanis immoo akka namni dafee hin beelofne fuul godhee akka namni quufee turu taasisa jechuudha. Garbiraan kaarotiin yoo yeroo dheeraaf nyaatame irra deddeebiin yeroo dheeraaf yoo nyaanne cooma badaa yookaan cooma gaarii hin taane kanneen akka koolesteroolii fa'aa qaama keenya keessa gad buusuudhaan dhukkuboota koolesteroolii wajjin wal qabatanii dhufan kanneen akka istirookii, dhiibbaa dhiigaaf kanneen kana fakkaatan nurraa ittisuu ni gargaara. Akkasumas antioksidaantii fi faayibarii hedduu of keessaa qabaachuudhaan haala bullaa'insa soorataa hir'isuuf yookaan ariifachiisuuf ni gargaara. Antioksidaantii faayibariin of keessaa qabu gogiinsa garaa ittisuuf akkasumas namoota gogiinsa garaa qabaniif akka furmaataatti akkasumas sirna bullaa'insa soorata waliigala qaama keenyaaf ni gargaara jechuudha. Vaayitaamin A ga'aa qaba. Agartuu keenyaaf gaariidha. Akkasumas ittisoo qaamaa cimsuu keessatti dhibeerraa dafanii fayyuu yookaan dhibee ofirraa ittisuu keessatti akkasumas ulfaatina qaamaa hir'isuuf akkasumas cooma gaarii hin taane qaama keenya keessaa hir'isuu fi gogiinsa garaaf akkasumas sirna bullaa'insa nyaataaf ni gargaara jechuudha kaarotii nyaachuun. Kaarotii yeroo nyaachuu keessumaa dheedhiin isaa baay'ee gaariidha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Turtii gaarii.